sagalee qeerrooti. Sagaleen qeerroo torbaanitti guyyaa sadii diddaa uummata Oromoo fi saboota cunqurfamoo impaayera biyyattiin mara akkasumas shira mootummaa abbaa irree wayyaanee kan gabaasudha. Kun sagalee qeerrooti. Sadaasa 27 bara 2015 harka fuune akkam jirtu dhaggeeffattoota sagalee qeerroo jaallatamuuf kabajamoo kun qophii sagalee qeerroo kallattiin Oromiyaa irraa isiniif darbudha. Isin keessummeessuun kan isin waliin turu ani tokkicha murteessaati. Qophii keenya har'aan isin beeksisa. Amma booreen geessetti yeroo inni shawaa shaggar irraa tuqamu inni bahaa inni dhihaa kaabaa fi kibbaan socho'aa jira. Bu'aan qabsoo Oromoo jaarraaliif gaggeeffamaa tures kanuma argamsiisuuf ture. Har'a mormii diinni federaalizimii diigee daangaa Oromiyaa cabsuuf maaster pilaanii haaraa baasee golee Oromiyaa hundarraa akkaataa hin aamneen qabate. Diinni duraan lafa nu dhaaluuf maaster pilaanii baafatee amma uummata ofitti kaasee ibiddarra of kaa'eera. Yeroon booree geessetti oduun keenyas sochii golee Oromiyaa keessatti taasifamaa jiru irratti xiyyeeffata. Walleeleen warraaqsi ni jira. Akkasumas walaloon dhimmi kun dhale jaalbiiftuun qindeeffatteetti amma gara oduu golee Oromiyaattiin isin dabarsa. Jaal Hariiroo Joorgoo. Mootummaa wayyaanee fincila barattootaa maaster pilaanii Finfinnee federaalizimii cabsuun lafa Oromiyaa saamuuf bahee mormuun gara fincila uummataatti tarkaanfachaa jiru dhaabsisuuf jecha manneen barumsaa cufsiisuun barattoota bittinsuu akka tarsiimootti qabattee socho'uu jalqabde. Duraanuu miseensota ishee keessaa filattee dura bu'oota manneen barumsaa gochuun muuddee kaawwattee kan turte ergamtoota miseensota isheetti dhimma bahuun daarikteerotiin manneen barumsaa barumsi akka dhaabbatu ajaja yookaan qaceelfama akka dabarsan gochaa jiraachuun saaxilame. Haaluma kanaan fincila diddaa maaster pilaanii fi gaaffii abbaa biyyummaa ka'aa jiru dhaamsuuf magaalaa Naqamtee keessatti torban tokkoof manni barumsaa hin jiru gara warra keessanitti gala kan jedhaman keessaa mana barumsaa Biiftuu Naqamtee, mana barumsaa Kaatolikii Naqamtee, mana barumsaa Dargee Naqamtee fa'aa keessatti argamu. Kun kanaan osoo jiru magaalaa Naqamtee keessatti fincila uummataa kanatti kan aaran aanga'ootiin wayyaanee manneen uummataa diiguun aarii bahaa akka jiranii fi adda bilisummaa Oromoo ABO'dha jennee isiniina jechuun uummata dorsaa jiraachuunis barameera. Godina lixa shaggar magaalaa Gincittis mormiin maaster pilaanii akkaan jabaatee itti fufe. Federaalizimiin biyyattii irratti labsame haa kabajamu, federaalizimii diigdanii daangaa Oromiyaa hin cabsiinaa jechuun karaa nagaa uummata hiriira bahee irratti gaazii summaa dhukaasuun barattootaa fi namoota nagaa 70 ol mooraa leenjii waraanaa Sanqallee jedhamutti ukkaamsuu fi garii gara dhabamsiisuun saaxilame. Maqaa namoota wayyaaneetiin ukkaamsaman keessaa barataa Ciibsaa Baanee, barataa Lammiif Baanee, barataa Bojaa Katamaa, Hiyoot Nagaasaa, jiraattuu magaalichaa, haadha qabeenyaa mana nyaataa Jiineenus kan taate Geetaachoo nama jedhamu konkolaachisaa kan ta'e, barsiisaa Nuraddiin Asree, barsiisaa mana barumsaa Gincii sadarkaa lammaffaa kan ta'e, akkasumas barsiisaa Dalasaa, barsiisaa Badhaasaa, obbo Abdiisaa Dhugumaa, jiraataa magaalichaa kan ta'e, barsiisaa Kabbabaa, Gaaddisaa nama jedhamu hojjetaa mootummaa haalaan reebamee miidhaa guddaan kan irra gahe, obbo Raggaasaa Qaanqeessaa, hojjetaa waajjira gandichaafaa keessatti argamu. Gama biraatiin ergamtootiin wayyaanee OPDO'n walunkuraa jirti. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti aanga'ootiin OPDO gurguddoon walimachuun hidhaatti wal guuraa jiraachuu gabaasaan qeerroo bakkichaa saaxileera. Jimmaa Horroo keessatti aanga'oota hidhaatti darbataman keessaa Malkaamuu Raggaasaa, Ayyaalaw Akkuma, Siraaj Maamud, Taamiraat Waaqjiraa, Nugusaa Diinaafaa keessatti argamu. Sababni kiraasa saabdummaadha haa jedhamu malee OPDO keessatti wal diddaan maaster pilaanii kana wajjin wal qabatee hammaataa dhufuun ni beekama. Mormii maaster pilaanii fi gaaffii abbaa biyyummaa magaalaa Mandii keessatti ka'een namoonni 3 madaa'uu fi namoonni 2 ukkaanfamuu wajjin wal qabatee suuqilee yookaan dukkaananii fi waajjiraaleen akkasumas manneen barumsaa cufamee uummanni hundi gara qabsootti fuulleffachuun dhagahame. Naannichaa fi Oromiyaa bakkoota garagaraatti qabsicha hanga bakkaan geenyutti hin dhaabnu, daran jabeessine itti fufna, du'aa fi hidhaa sodaannee biyya keenya dabarsine hin laannu jechuun uummanni waraqaa bittinsee waliif dhaamaa akka jiruu fi dhiiraa fi dhalaan ka'uun barameera. Nutis Oromoo bilisummaan dhuftee hulaa kee rukutaa jirtiitii balbala kee banii gad bahii simadhu jenna. Diina diduun biyya ofii dhuunfatu malee kadhaan
hin argataniiti sagalee qeerroorraa tan jettu dhaamsa sagalee qeerrooti. Oduun keenya har'a kanuma qophiilee keenya hafan waliin turtii gaarii. Dhaamsa yookaan dhaadannoo qeerroon fincila diddaa garbummaa kan yeroo ammaa Oromiyaa keessatti deemaa jirus ni qabna. Akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Kai Oromoo. Kai yaa Oromoo yeroon geessetti yoo bari'uuf jedhu dukkanni hammaatti amma gaa yeroon tokkummaa kan balleessinu hundeen garbummaa Oromoo saba koo hundi keessanii kaabaaf kibbaan bahaa fi dhihaanii daa'imaaf qeerroon jaarsaa fi jaartiinii ka'ii falmadhu mee tokkummaadhaanii ka'ii falmadhu mee tokkummaadhaanii gaachanni sabaa qeerroon bookkisaa yoo lolu hiddaan inni akka soonsaa kan hin daganne seenaa abbaasaa hin taa'u jedhee falmu diinasaa yoo ka'u dhiirri gooti akka abbaasaa maa dhaabbachuu diddee mee ati cinaasaa ilmaan agarii tulluu qeerroon taaddasaa ilmaan asaffaa shaaroo ilmaan laggasaa yoo ka'an booreen shimala raasaa dhowwate nagaa gubaan garaasaa sammuu waraannaan ekiraan abbaasaa sammuu waraannaan ekiraan abbaasaa yoo ka'u dhiirri gubbaa ambootii kun hin ta'u jedhee seenu falmiitti dhiiga muluu wasanuuf tufaa munaatu dubbatee dhiiga maammoo mazammiriif alamuu qixxeessaatu finiintee ekiraa isaaniitu mataa ol qabatee lubbuun koo har'aa galata argattee jettee lubbuun isaanii bakka bakkaa wawwaattee battalumaan qabsoon wallaggaas finiinte battalumaan qabsoon wallaggaas finiinte shaampuuf baakkoon horroo hundatti leeqaan qaaritee ceete gimbiitti qeerroo kakaaftuu sammuu waraantee eessa dhaabbatti ekiraan kuttee ilmaan abdiisaa najjoo waammattee diddaa garbummaaf mana sibuu buute diddaa garbummaaf mana sibuu buutee nafnee qabsoon finiinee hillaannu keenya jedhee finfinnee afaan saba koo hundi barataa qalama baatee diinaan falmataa yoo wareegamu dura dhaabbataa ka'egaa cuftii hundi uummataa Oromoon tokko jedhee dhaadataa garuu maalumaaf sayyuun callisee lafee olii maaliif ukkaamsee dhiiga eebbisaa diinni lolaasee yemmuu haadhoo kee barataa ajjeesu mana sibuudhaa biyyi wal marsuu dambiinoo duruu biyya dhiiraatii qabsoo Oromoon biyya seenaatii ka'i dargaggoo amma yeroonii shamarre ka'ii keenya dabareenii muggiidhaaf begii kobor gubbaatti gidaamiif qeebbeen isin hundumtii ka'aa tokkummaan seenaa qabsootti lafeen laggasaa wagii isin waraantii lafeen laggasaa wagii isin waraantii Oromoo saba koo tokkummaa yookaanee diinaan morminee hin ta'u jennee waan manaa qabnu hunda fudhannee dhugaa rabbiidhaa amma wayyaanee kan irra yaanu hundeen buqqifne ka'e Oromoo mee tokkummaanii goda wallaggaa barattoon dhumanii meerre warri gindabarat warri baddallee warri shimalaan kuma ariitan gooti salaalee meerre warra gaaroo jimmaa gooti arsiif baalee ijoolleen adamjiloo qeerroon jeneraal waaqoo guutuu jecha abbaa keessanii akkamiin dagattuu ilmaan isaanii bannaan eenyu meenaa himaa hubadhu haadhoo koo anumaafisuma bornu gaafata bar lafeen wareegamaa meerre warri mattuu fichee fi walisoo maalumaaf hin qabduu diina keen wal'aansoo maa'ustaan sabbataa warri bulee horaa eessuma dhaqanii qeerroon iluu abbaa booraa ka'aatii buqqisaa wayyaanee karaarraa meerre warri sooddoo kamiseef raayyaanii kottaanuu dirmadhaa jedhu barattoonni meerre ilmaan
abbaa gadaa gujii fi booranni nu dirmaddaa maaloo isinii mangafni meerre warra daamaa qeerroon keenya bishooftu nuti tokkoom dhiiroo kan booranaaf kan baarentu meerre qeerroon dirree kan warra arargee mancaan morma kutu yoo diina isaa arge ilmaan bakar waaree qeerroon elemoo qilxuu kan diin harkaan baane muka yaabdee boolla lixxuu guuzi baddaa harar angafi qabsoodha inni diinaaf abiddaa kan saba isaaf dhadhaa eenyuuf du'an himee kana naa deebisa warri carcar jirtan qeerroon hirna keessaa warri qobboo jirtan gooti ciroo keessaa warri dadar gubbaa hundumti baddeessaa akkamiin dagattuu harkaa karma muraa kaleessaa ilmoon gootaa gootaam jedhama mitiiree akkam nyaattu maanaa guza bakar waaree qabsoo oromoodhaaf kan dura dhukaasee oromoota hundaa diinatti bobbaasee elemoo qilxuudhaam kan isinis beektu kabaja guddaatiin seenaan kan dhaadatu kanaaree galati elemoo argaa callisuudha ijaan du'a oromoo kai qeerroo koo mancaatee qaradhu morma kutii gumaa abbaa kee baafadhu barataa qalamaan loluu bira dhaabbadhu qabsoon bilisummaa kee ofiin mirkaneeffadhu gaafsan ka'aa guzi bakar lubbuun gootummaadhaan elemoo qilxuuf galanni kai arargee amma yerooni itti ba'anii diinaan falmuuni harka kee jirti bilisummaani ambaashaa gugaa biyya isaanii sana dhiisanii dhadhaa baranii akkamiin galti jarri laayyootti dhagaatoo eegaa galchu biyyatti daabboo sanbatee itti fakkaatee yoo gurgurattu lafa kuttee maastar pilaaniin maqaa moggaafattee oromoon ayyuu beekaa ta'uusaa osuma beektuu uumaa sammuusaa gurgurtaaf ka'uun murtee lafasaa tuffii maaliiti na dhibe waansaa afaan qawweetiin maaliif bitamnaa maalumaaf bo'aa gaddaa jiraannaa maaf dhadhaalaannee zayita nyaannaa maaf osoo qabnuu beelaan gubannaa du'a sodaannee eessa jiraannaa silaa guyyaa ishee eenyuyyuun baatu rabbi katabee gaaf sana duutu egaa erga nafnee du'a baqattee erga chin bunnee guyyaa katabamtee haqaaf daangaa saba kee qabattee bilisummaa kan kee ija keen agartee du'a maqaa qabuun yoo lubbuun kee baate atin duune beeki gaaf sana dhalatte atin duune beeki gaaf sana dhalatte ka'iyyaa oromoo qabsoon finiinteetti gooti jajjabeen kee qerransoon kaateetti wallaggaa hammaattee dubbiin jabaatteetti murataan kee gaaraa biyya marsiteetti qara manaa qabduu shimallallee taatu booree biraa qabaannaan kan hundumaa caaltu fudhadhuuti ka'e fooliin urgaa'eera fooliin bilisummaa qeekee ga'eera gaafatee deebiisaa ilmatee aannansaa raafatee dhadhaasaa qotatee firiisaa daldaltee bu'aasaa kanati argattu amma gaayeroonsaa tokkummaan biyyarraa ariinee garboomsaa ka'iyyaa oromoo fixattee ta'obsa waraanuu qofadha kana furmaatisaa waraanuu qofadha kana furmaatisaa biiftuu galmootiin qophaa'ee kan dhiyaatu qeerroo bilisummaa oromiyaarraa ka'ii oromoo. Olola diinaatiin abdiin fudhatina olola gantuutiin abdiin fudhatina jabaadha oromoo waboo kenna wajjin limoona jabaadha oromoo waboo kenna wajjin limoona olola diinaatiin abdiin fudhatina olola gantuutiin abdiin fudhatina jabaadha oromoo abaa'oodha qabna limoona jabaadha oromoo itti fufaa qabsoo limoona. Ayume kagoota meeqa katoo kanaaf itti dabne oromiyaaf jenne bilisummaaf jenne bakkaan kenna kaayoo isaanii dhiigaan baafna gumaa isaanii oromiyaaf jenne bilisummaaf jenne bariin jiru kakka kenna safii gabromee jiraatu oromiyaaf jenne tarree gallee akka soofnu lubbuuttee na wareegamtu oromiyaaf jecha bilisummaaf jecha oromiyaaf jenne bilisummaaf jenne oromiyaaf jecha bilisummaaf jecha.
fudhatina olola gantuutiin abdii fudhatina jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimoona jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimoona olola diinaatiin abdii fudhatina olola gantuutiin abdii fudhatina jabaadha Oromoo amaoda qabna nimoona jabaadha Oromoo itti fufaa qabsoo nimoona Bakame de nuti lol tulupundu mabdalatte Oromiya jenne bisu mabdenne sena gabti guma gabti lupunta mabware gabte Oromiya jenne bisu mabdenne Oromiya jenne bisu mabdenne Oromiya jenne bisu mabdenne olola gantuutiin abdii fudhatina jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimoona jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimoona olola diinaatiin abdii fudhatina olola gantuutiin abdii fudhatina jabaadha Oromoo amaoda qabna nimoona jabaadha Oromoo itti fufaa qabsoo nimoona Ayume kakotame kakasota na bitti dabne Oromiyaaf jenne bilisummaaf jenne bakkaangee nakaayo saanii digaabbaaf nagumaa saanii Oromiyaaf. Egaan sagantaa keenya kan guyyaa irraa kanumaan golomne waan nu dhaggeeffattaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u jechaa sagantaa biraan hanga wal agarru nagaan nuuf tura. Injifannoo uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati.